daawwattootaa fi dhaggeeffattoota koppii keenya akkam jirtu nagaa keessanii isiniin jecha kitaaba mirga ajjeesu jedhu koomeediyaan Waaqoo Geetaachuudhaan kan barreeffame kutaa 8ffaa isaa isin biraan geenya hanga xumuraatti ni hordofa. Boqonnaa 14 atillee. Ganama bariidhaan bilbilli ani kanaan dura hin beekne tokko naa bilbilame. Yeroon bilbilicha kaasu sagalee dubaraatu natti dhagaame. Heloo eenyu jedhum jedhe. Maqaa koo sitti hin danda'u garuu waan tokko sitti haasawu barbaadeeni naan jette. Wanta maatii kee irra ga'een baay'een gadde Waaqayyo sinaa jajjabeessu garuu uummanni isiniif birmataa jira. Feesbuukii irratti waa'ee keessan dhaga'een bilbila keessa achuma irraa namni naa fuudheetu siif bilbilaa jira naan jette. Galatoomi jedheen bilbila koo cifachuuf yeroon jedhu. Hin xumurreem naan jette. Tole jedheen ishee dhaggeeffadde. Siifillee uummanni siif birmataa jira. Ani garuu carraa akkasii hin arganne. Gidduutti boo'u jalqabde. Maaliif akka isheen boossu naaf hin galle? Maal taate obboleettii koo? Maaltu sirra ga'e jedheen gaafadde. Ani kanan jiraadhu shawwa keessaadha. Torban lama dura abbaa koo mana keessaa gadi waamanii balbala keenya irratti ajjeesanii jette. Sagalee ciccitaadhaan narri fadde. Calliseen ishee dhaggeeffachuu itti fufe. Erga inni du'e namni homaa nuun jedhu hin jiru naan jettee sagalee bo'ichaa. Eenyutu ajjeese jedheen gaafadde. Qaamota nageenyaati naan jettee. Dhugaa dubbachuuf anis gadda keessa yoon jiraadhe iyyuu yeroo waa ishee dhaga'u imimmaantu ija na guute. Haati kee hoo jedheen gaafadde. Haati koo qaama miidhamtuudha. Abbaa keenya kan hojii humnaa hojjetee nu jiraachisaa ture. Amma garuu waan hin godhu hin beeku. Obboloota hin qabdu jedheen gaafadde haasaa ishee dakute. Obboleettii xiqqoo umurii ji'a ja'aa tokkoon qaba. Anatu hangafanaa jette. Keessa koo na suruure. Waan hin dubbadhu wallaale. Jabaadhu jechuufis natti ulfaate. Abbaa isheetu ajjeefame. Haati ishee qaama miidhamtuudha. Obboleettii umurii ji'a ja'aa qabdi. Isheetu hangafa. Dirqamni maatii sanaa ishee irra bu'uuf deema. Waanan jedheetti dubbadhu wallaale. Maal gochuu yaaddiree jennaan. Hoomaa haadha koo fi obboleettii koo qabadheen karaatti ba'ee karadha naan jette. Imimmaaniin haasaa ishee adda kokkota. Tilmaamaan umriin ishee waggaa 15 gadi malee ol hin ta'u. Umurii kanatti abbaa jala ajjeesanii haadha ishee qaama miidhamtuu fi obboleettii ishee umurii ji'a ja'aa jiraachisuuf dirqamni ishee irratti kufe. Ani imimmaan koo qabachuun dadhabe. Ani obboleettii hangafaa qaba. Umuriin ani irra jirus dirqama maatii fudhachuuf baay'ee hin ulfaatu. Mucaan kun maal ta'uuf deemti isa jedhutu na gaddisiise. Lakkoofsa dabtara baankii yoo qabaatte naaf erge qarshii muraasan siif ergaa jedheen gaafadde. Hin qabnu naan jette. Abbaan ishee humnaan bulaadha. Hojii guyyaa hojjetee jiraata. Humnuma ittiin dabtara baankii banatullee hin qabu ture. Waan hin godhuuf hin wallaale. Waaqayyoo si gargaaraa hin yaaddeen. Anis siifan bilbilaa jedheen callisee dhaggeeffadhe. Galatoomi nagaatti naan jettee bilbila ishee cufatte. Garuu sammuu koo keessa waa'een ishee ba'uu hin dandeenye. Maatii koo fi maatii isheen wal bira qabee yaaduu eegale. Maatiin koo yoo gaddi hamaan nurra ga'e iyyuu namni nuuf birmataa jira. Mucaan kun garuu nama ishee gargaaru miti. Nama gadda isheetti jabaadhu ittiin jedhullee hin arganne. Kan keenya miidiyaatti dhaga'ameetu malee meeqan dhala namaatu akkasitti du'e achumaa nafa isa jedhutu. Sammuu koo na dhuunfate. Namoota akkasii qaama mootummaan isa ta'u qaama biraan ajjeefamanii garuu namni sagalee ta'uu fi dhibeen maal gochuu hin danda'a jedheen of gaafachuu eegale. Maatiiwwan akkasii miidhamanii birmannaa dhabaniif maalan godha? Erga xiqqootti yaadee booda yaadni tokko sammuutti na dhufe. Yoo xiqqaate ani seenaa maatii koo irra ga'e kana barreesseen dhalootaaf ka'a. Kitaaba kana namni dubbisu kamiyyuu seenaa maatii koo kana kan maatii koo qofa godhee akka hin ilaalleen barbaada. Seenaan akkasii gola namoota 1,000 lakkaa'amanii keessa jira. Isaan dubbatachuu barreessuu hin dandeenyeef sagaleen isaanii hin dhaga'amne. Ani carraan argadhetti fayyadameen gocha suukanneessaa kana barreessee lafa kaa'eera. Seenaan kun garuu gola warra lubbuun namoota isaanii jaallatanii garmalee jala ajjeefame hundumaa keessa jira. Jalqaba irratti akkuma ibse
kitaabni kunis kan isaan hundaati.